Maal akkamitti kutuu deemaa jirti Gazzaa beeytanii? Gazzaa bayaatii fi Gazzaa dhiyaa. Kuttee yoo jettan kuttee Israa'el. Warra rafetti hima, warra kaanii miti, kuttee kana hojjeeta. Waan dachii gubbaa jiru kuttee, waan dachii jala jiru kutuu dadhabde. Loltoota hogganaan tokko du'ee dhageettanii maafi addalaan argitanii ila tilifoona itti saalaata shabakaa addaa akka addunyaa waliin qunnamsiifne qabdi jarri amma nafaqa dachii. Hadiyyaan Israa'eltootaallee dhumatee jira. Mirgi uummata miidhamee fi kiristaana ta'ee Yahudaa ta'e kuni keessa nan galchuan nama miidhameef Falastiin miidhamtoota. Dhageettanii akkuma jarri lola amantaa jette, lola amantaan jennenu uummanni ka miidhamootaati. Wanni takkattiin akira isinii dhimee keessaa bahu garanatti as bahu jechuudha. Uummata waa hin galiniif, uummata waa hin galin takaatika kanarratti maali baala gizee san olii gadi oofaa kanan seeninaa, kun waan keessanii miti. Baala gizeen xiqqoo isii haga torbaan takkaa baala gizee san olii gadi canaa malee. Baala gizeen kun ammoo Ani baala gizee maaliif beekaa? qabu. Waan baala gizee kana quba qabu. Baala gizee olii gadi canaa malee kun waan dhiirti qofti irraa dubbattu. Waan dhiirti qofti irraa dubbattu. Isin badhee kana ga'uuf zamana zamana meeqattu isinii hafe? Ilalli tahiyya askariyyaa likulli falastiiniyyiin. Lammaffaa, ummanni Israa'iliitii fi ummanni Amaaraa kun tokkodha. Waan Israa'iloonni Falastiin daa'ima irratti dalaytu wallo irratti dalayde deebiteellee obboleeyyan akka isiin taate dalaga irratti argame. Akka itti jarri obboleeyyan taate. Dalagaan isii tokko wal fakkaatan marti isii. Oromoon ammoo miskiinni kawaata kan beekne akkanumaan amantammaan isaa garay ta'eef. Manaatsira asitti dirattee iyyitu gadi cal shiroo kee dhugi, kun waan keetii miti. Bilisoomte biyya qabatteemi biyyi tee akka toltu qofatti haasa'e. Waan Falastiinii fi Israa'el Amaara wajjin hin iyyin. إلى اللقاء، تحية عسكرية لأهل فلسطين، لشهداء الأقصى، لحركة حماس، لجبهة تحرير حبيبي فلسطين، قلبي. جهاد الإسلامي. أبو النصر مصعب لنا ترتيبا والله. لفسدكايا الرفتنا كالر أمو أرى gammachuu qaba akka malee ani. Maaliifi Adda fuulli rukutama isii fuulli nu isitti rukutamtetu feeraadha. rukutama isii Arabiffaan tahiyya rukutamtetu askariyaa natti tole. jedhaanii amma Filisteeniin. La Mee jennee bara Arabiffaan xiqqoo ta xumuraa tana rukutuma Arabiffaan isii itti deemaa rukutamte mee natti xiqqoo tole. Arabiffaan Rukutama Arabiffaan ta jarri xumuraa tana itti deemaa jedharan. Eh? Isii xumuraa tana nasrii ilaalchisaati mee ta Arabiffaan itti deemaa jedharan. Amma Arabiffi bor haa ta'u, qoyaa guyyaa hin barmanya hin barmanya hin barmanya. Ayyee jaalala. Hin barbaanyaa. Arabii teessan Akka yeroo riyaadsan barbaanna. Arabii ta yeroo riyaadsan hin beektaniimi. Aljaziira. Isii qabaleen feera, isii feera. Shee Xaahir kiyyaa, qabaleen Oromiif fayyuu nurraa fahamuu diddee, sila Arabii nurraa fahamte akka keessa saniimi baraa namni amma jiru kun akka keessa saniimi. Eh wallahi dhugaa jetta, waan sanii dhugaa Isin cal'istanii keessani. jiran biroo sirnyarra jirraa men. بارك الله فيكم يا شيخ، جزاك الله خير والله. Shee Xaahir kiyyaa, wayita sanu aqaalichi kun nu qabsiise nurraa dhaabaa jettii miireestira hama keessattu nurraa dhaabaa jetti. حقيقة جبت. Irraa fuudhaa, irraa fuudhaa jettii bara, irraa fuudhaa. والله rafuudha itti sagantaa kennee inni dabarsu. Irraa fuudhaa. Qabsiisa irraa fuudha itti. Abu Musaa fi Kaayiroo dhufa jiraa turan, maaliif dubbatan? Allahu akbar, Allahu akbar. Shamsi, galatoon galatoon. Kawanna Shamsi xaayiraan nu darbe ulfaadha. kun tahiyya askariyaa jedhaani. Rabbi ol si haa Shamsi fuudhu ol deebi. Maasha Allahu tabaarakallah. وفقكم الله والله. Shamsi haa galatoon, Waan rabbi gootan barakaa si haa waan keessa rabbi barakaa. Waan gootan Oromooti jedhagaa isinii hima. Ila waan gootan amma laalaa takaatika kana keessatti namni dhageettanii dhageettanii maal jedhan duraan Falastiiniif guyyaa tokkotti meeqa seena jedhan, tereellaa 100 seena jedhan guyyaa tokkotti. Hin dogongorina, akkasii miti. Waan isiniin galin tokko hubadha, guyyaa tokkotti wanni Falastiinii seenu tereellaa 500, 500, 100 100 ganda keenya kaamiinyaa shiraaruun quubsitu 100 maali tereellaan 100 maali? Salaamu alaikum Tereellaa dhibba warahmatullahi takka jira. wabarakaatu. Waalaikum Tereellaa salaam dhibba shantu warahmatullahi seena. wabarakatuh. Abu Tereellaa Musab, dhibba shanii kan seena. Abu Musab Akkas dhibba salaama si tokkoon. gaafadha mee. Mee salaama si gaafadha yaa kinna jalaa qabi. Salaamu alaikum warahmatullahi. تحية عسكرية حياكم الله. Abboo Abu Musab bar shangoo irraa garana nuu jijjiire dur isin wamaa adraa beeytanii shangoon beeyna. Shangoon Firdi afaaniin nu shangoo Firdi firdi shangoo shangoo irraa. Yaa abboo waan gammadee dubbadhullee hin beeku rabbi darajaa keessan olaa fuudha waan biraa waan dubbadhu hin qabu irra guddaa آمين آمين قدامة darajaa والله keessan rabbi قدامة. olaa fuudhu wallaahi Amiin yaa wanni Rabbi. martuu tuuxiyaa waan rabbi namaa kenne tokkollee namarraa fudhachuu hin danda'u abbaan fedhe waan jee dhiise ammoo alhamdulillahi rabbii galata galcha kennaa rabbi isinii kenne irratti waan rabbi وفق gabrichaa kenne irratti وفق ما waan rabbi درانو gabrichaa kenne سمبيكا irratti درانو سمبيكا درانو سمبيكا مالك كتاتا والله. ani kanaaf insha Edaa Allah rabbi Abu Musaab osoma sagantaa du'aa hin jennu tiktookii kiyyan irratti gubanii sa'aatii lamaaf bira ta'ee barreessaa turree risaalaan deebi'ee imeela irratti naa ergame. ايه Wanni sirra gubuuf si himataniiranii waan biraati atammoo waan san hin qabdu naan jedhanii naa deebisanii naa banan. Annamnummaan dhaqeetuma waan kana himate maal isa godheera? وين Sa شرياتي قبتي توك توكي قبتي مالي وين تكاتيكا قبتي مالي شرياتي قبتي. Tiktookii yoo maan gootu ragaa wayii hin Ani qabdu. waa Ragaa isinii amma himu waa jarri waa isinii himu baratteetti ragaa malee waan gubdu bara akka duriitti ittiin jirtu jarribe. Iyyataniif hin ila gubdu waa bara. waa isinii Viidiyoo himu an qabatamaa malee hin gubdu. Facebook Feesbuuka kana haga bane guyyaa tokko nan uggurre guyyaa tokko namni 2000 jalaa qabullee na ugguran jedhan guyyaa tokko hin gubne guyyaa tokko maaliifi waan irratti fayyadamu namni beekuu qaba sooshaal miidiyaa kana. Baay'inaan jechuudha waan isiin hammeessu irratti wannaan jennu mee Sheekh Abdul Aziizaa dubbatanii Sheekh Abdul Aziz kana zamana mililikillee waliin turre. Zamana minilik yoom dhalateera ustaas kun zamana wayyaaneetu hin dhalanne daa'ima mucaan. Mucaarii dabaasee hin jirre akka jettanii. Maafi soot. Maafi sooti amudiir maafi soot. Soot maafi. Hin baane tokko wayiitti jira. Bakka kanin naa deebisa Abu Musaabiin billa alaikum yookaan hin dubbadhu ani dhadhee gabbu'a. Achuma Achi achi taa deebisa. wallahi achuma taa. Taa La haga la takka. la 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 wallah. Eeywa. Ana amma wanni an dubbachuu barbaadu sheerriyaa tokkoo nama da'awaa irraa baradheeti. Ustaaza kiyya kabajamaa leenjisaa kiyya. Nama dhageeffadha maal akka abboo ittaniimi wallahi achii fuune. Callisaa. Kana jedha Abu Musaabiin gaafa ibaaraa jala deemnee laallu kitaaba isaa irra wallaahi wallaahi min usuulu toohid irraa haqa matni arfanii ibaaraan takka irra hin jirtu. Mucaa wayitimasan mucaa jechuun laalinaa mucaadha barra amma waa wanni kana baase malee. Mucaa wayitimasan rabbi sammuu bal'ise takka jedha. Eenyu kenna fooqa samaawaatii kennamteefi haa ta'uuti ammoo maali ammoo rakkoo takkatti maqaba rakkoon takkattiin san qabu san oromoma ta'e akka abbaa raayyaa abbaa mancaa jedhe oromoma ta'e malee silaa har'a osoo ummata biraa ta'e akka itti dubbatanii fi waan godhanillee hin laaltan.